Dhugaa jirtu gartee namni yoo akkatti babbalata qabu kana na shakkaatiti. Wajji turtan iyyoo. Yoo. Abreen. Maal takka galle sitti mee yoo. Nagaa. Oseen maal hojii deemtu? Awwa miti warra. Agame. Nagaa. Jirta? Jirta. Oseen oseen. Maal takka galle sitti mee? Akka galtannaan yaadumaan fakkeetu. Waa godhannee boo buna buna dhaabbannee. Sumayyaan hoshiinaa itti. Baaba du'aa godhannee warra akkami? Jirra hunu alhamdulillah. Yoom dhuftan sa? Amma dhufne yoo guyyaa argadda dhufne. Ota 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 ala jali. Ani silkiin kiyya. Dubbisi, asuma arge, asuma dubbisi. Awwa. Akkamiti? Eh? Ota ota ota. Akkami? Nagaami. Jirta? Jirra awwa. Guddoota gaafa ilaalis. Tiyya biyyoo isaa deemtan? Biyyoo bar Yaa ati dhalaa taan maal taan jirtu tiyya biyyoo? san ofirraa hin dhiise hoo tanaan furu tanaan furu deemaa ragaa. Awa taayigaa. Wallahi. Hin sobin gaa. Rabbi. Dhuga waanta? Eh. Tanaan Ma furu deemaa. amantiin isiidhaa maali? Amantaan isiidhaa Qulla kiristaanuma. qulla deemtee ni jeega. Kiristaanuma. Duuba kiristaana muudaa waa dubbaa lammummaan irraa jeega doddaa kee waan taate. Waan nan jaalalaa immoo. Duuba waan nan jaalalaa ni bara. Jechuun ati ati amantii dandee takka amantii gara isii jijjiiramu takka gara yoo dandeesse ta isii gara kee deebisu. Lakki boo kana rakkoon qabu waan amantii sinna waliigallee. Biyya ni jaalatta? Eh? Ijoollee isa keeti? Wallaggaa laati? Haa wallagga tun hedduu musliimni jiru yaalu. Ee Eh? Haa hagam takka jirtan? Haalaan baay'ee wajjin turre. Hayee? As dhiyeenyuma kana wal barre. Hayee? San irratti amma kanaan si mari'achiisuudha bar anis silkiin kiyya jaal jedhu dhufnaan si bira dhufe. Miti yoo ati kamtu si isaa wal barte? Idduma dalagaatitti wal barre. Iddoo dalagaa wal bartani? Akkasi. Sirkuwa? Ol baasii baasere. Lafa baatee sirkuwa. Lakki sagalee maatu bar amma qufaa Eh? tokko harkaa qabee takkas taate. Ufaadha. Ee Haa isin maa wal beekaa balaa maaltu beekaa jedhe. Yoo fuudhannu wal beekaa. Maaliif sangaa gaafa bitan gurguran jette Oromoon. ee Maaliif yoo sangaa darree bitte magaalaa beeku namni sirraan bitu magaalaa keessa gahe. Amma isheen xiqqoo laafu qabdi. Dhalaan garuu laaftumaa gaarii beeka. Laaftumaa gaarii. Laaftumaa gaarii akka sagalee kanaa amalli illee bareedaadha. Amma latti sagalees bar qufaa kanaa xiqqoo na jala qaqqabi. Hayyee. Saniitti amma qorichaas fudhataa jirti. Ah. Saniif Homaa miti ani fayyadu laa qufaa nama qufaa waan darree qabbaltee ni jirti amma. ee Adaamanis akka baddaa gooti. Sanaan amma Maqaa kee jira jira. achiisu dhufe amma. Eh? Boonidha. Booni hin taatu waa gaa nama jijjiirra rabbi hin taatu nuti nuti kan hin ta'u gaa wanti. Waa'ee amantii kana dhiisi gaa amma bara Ibrahim. Laa sanii miti. Leencoo keenya kun dirqama. Aadira rakkoo qabu sun suuratti aana. Sana yaa Ganda isaanii beektan yoo ganda isaanii kaa duuba maal ni barraa rakkoo hin qabu ganda isaanii. jechuun tun beektu bakka tanaaf ta'e wallagga qabu wallagga naannoo qabu yaadu. Sitti hin ta'e Isin wallagga lixaatiin an jette. lixa bakka ta'u. Naannoo wanni dhuma. Sagalee ol kaasu biyya sodaan jirtu kaa jaalattanii ol fiddanii nutti ol fiddanii miti egaa sagalee ol kaasu hayi sodaatu hin jiru jaalalaan miti onnee haasanii Garaa dambiidoolloo san an jette. hin taatittiin isii isiidhan godhadhee waan kabaja Yoksaa miti. isiidhan gaafadhee Ayi waa'ee gara amantii kanallee ittoo irra deddeebitee jirtu kana akka na jala rifannee fi anamma saniif hin jedhi. Kanumas marachiisuuf hin barra. Yoo yaaboo ni sodaattu ni sodaattu biyya. Yaa? Hin sodaanne bara qofaadhaan na qabeera malee. Qubaas qabe yaa hafuura tokko ta'e mijoo mijoo wal'aantee maa fidillee joo. Qilleensa kanaatu Ba jechuun haasuma keessatti nama osoo fayyaa qabdu waan fidin. Nama ifii hogga nama dhalaa bira keessan dhalaa fayyaa qabdu dhalaa fakkaa maqaa gartee fataa itti godhate. Kana malee isiin amma xiqqishoo hamaa miti haasuma. Suuta suuta wal barraa. Suutaan wal barraa. Na sodaate iyyuu afaan jabaata. Na sodaatte baaba si ajaa'ibde akkasii lallaaddaanis. Bareedinni keessaa bareeddu dhabjii yeroo rakkoon qabu garuu gaa bakka akkatti rifeensa qullaa deemtu tana gaa yaaboo awwa rabbiin egaa Nama kanan nu sirreessin adiisi gaa bakka bakka kana bakka akkasii miti barsanii miti namni bar yaaboo hayyoo homaa rakkoon qabu ni sirraa waan hundi waan akkuma isin jettanii Kana ni sirreessinaan amma kanumaan si marachiisuuf dhufe beektee gaa. Laa miti yoo yoo si walii taate bara amma dabara ammaa kana dabara ammaa kana bara yoo gartee nama walii ta'e wanna dura arganiif hin jiru bar. Yaani Sumayyaa sitti meedha akka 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 nan gale. Sumayyaan Harargee deemanii immoo hidhamee hunda hidha hidhaa ture hidhaa wayii dhufe maal taate. aboo ta'i. Wallaahi qilleensa laaltu jiru laaltu. Aboo samuuni kana bituu bara hin jiru anna hojii biizii ta'e. Awoo meebi waan ante harargee kanatti haftee damboo ati qunca'ee dhufe miti akkatti gurraacha hin gartu. Ee bar siin gaafadha jedhee bar jidduumaan haasaa kiyya kanatti eegallaani bar. Bilaal kiyyoon takkatti gubatee hin jirtu. Bilaaluu bar re'ee gurraacha ta'e. Wayi daalacha wayi daalacha. Maal immootu? Aduu dhagaa aduu jira. Gammoojjii jiraa machisa? Gammoojjii aduu jira gaasiin barbaadda haadha dhaabuchi dhufite amma asitti. An bara ammaa silkiin aboo dhufuun oolan dhiyoo tana si dawwalee samoonni naan dhufnaan hin jenne. Ee turre gaa ala dabre. Ee ammas bar shakkeetumaan dhufuun oolan mee silkiin kiyyaas immoo chaarjariin harkaa cufnaan dhufe bara. Namoota dhuftanii miti guyyaa tokko asitti afaan kaattan caaltu fa'aa wajjin. Ee si fa'aa wajjin dhufnee turre. Asitti du'aayii gooneetuma bira yaani. Amma biyyee jaalatte amma fuudhu tuun nabee taaree keessa taanatti amma bara nama hatee jalaa waan taaree Taaree keessa. Gabriel tuun deemte tuun. Taboksi nama fuudhu tuun. Sun hin taatu dhiisi. Nama baatte. Ayi sun hin taatu. Wallaahi. Wallaahi sun hin taatu. Ni sodaatte hin jiran. Sun hin taatu dhiisi Ibrahim. Haya boo. San ofirraa hin dhiisu. Maal Ibrahim? Ha? Aboo anuu wardaanoo taboksi na dhootu wal jiraadha. Takka takka dhalaa jijjiiraa ooluun gaarii miti. Lakki boon taatu boo dhalaan boksiidhaa. Hee. An du'aa ilaalan giseen godhadhan. Dhalaa boksanya irraa dhanna eegi jedheetiin. Miskiina kanaa kana godhatta. An miskiinaan fedha. Ani miskiina miskiinaan fedha. Ati miskiinuma waree wallaahi. Atis miskiinuma hoo. Ta boksii. Baga rabbi sii re'a. Aamin gaamma laal waan jettu gaamma Mijiyo. sii marachiisa deeti. Wayi akkas geessu naa yoo laafte. Soddaa akkas geessu na gaa'ee sodaa. Qabamu fayyadamaa raawwi. Fayyadamaa jirta ni qabda. Hee. Aboo dhalaa jaa wallaggaa jaalala qabsiifte jaalala nama jaalannaan beeka sirraa murate jirre. Hee. Maal goota ree bara oolumaa yoo dhufte gaamma. Hee olii dhufte olii dhufte rabbumaa sii kannee. Akkasitu gaariidha taboksannaa sun dalagdu sun nama saalessiti. Taboksiidhaan sun hin taatu boo si qaanyessitti bakka hin taanetti bakka kabajaa qabdutti dhuftee kabajaa keessirraa buuftuu hin ta'u. Boksiidhaan yoo si fiide maal jetta? Ee wallaahi wallaahi Hin taatu hin taatu sun. Sarratti nurraa qabu boo waan balaan nurraa deemte yoo sun hin taatu. Rabbi rabbi haa qabdu waanta dhabama rabbi haa godhu sun. Hin taatu sun. San rabbi dhabama haa godhu tanuma jabeeffadhu. Tanuma du'aa itti godhadheetiin an jabeeffadhu. Eewwa garuu sirreessuu yaalii godhi. Maaliif haala haala katti rifeensa qullaa deeman kana hin ta'u kun amantiin teenya inni dorgomaan akkanaati. Ati akkoo immoo bakka irra deddeebisa. Dhiisi gaa bakka hin jajjabeessin rakkoo hin qabu haala keessa. Bar hoo sanii miti gaa. Sanii miti bakki tun fardiidha. Ee bara Bakka tun fardiidha. Bakka tana sirreeffadha. Ni sirreeffanna rakkoo hin qabu. Ati kam jetta bakka tana? Amantaa kiyya dhiisuun fedhu ka. Hee? Amantaa koo Haa isan jaalattu? hin jaalladhaan. Duuba isa jaalattee amantii isaa jibbuu akkamitta? Hin ta'u ka amantii kiyya waan barbaaduuf dhiisuu hin danda'u. Duuba amantii kee irraa barbaadde abbootii ati Oromoodha. Oromoon bara amantii ta'e qabdullee guutuudha waan ta'u kan hin jaalattu. Awoo nuti waan nama godhe tan Ibrahim ati qoyi bakka kana dhiisi mee rakkoo hin qabu kan amma. Hayyaa soddaa sodaa haa jaalii bakka fidatte moo? An bar si waan hin jaalladhe na wajjin waan Sitti fuudha sitti fuudha isillee waan qoradhuu jira. Isillee qoradhee isillee waan qoradhuu jira. Eeywa. Arra edana edana asuma jirra. Edana asuma jirra. Asuma hojii jirra. Inshaallah waa hunda ni sirreessina. Ni qoranna. Iyo sodaa dhiisati. Sodaa gartee dhiira qabanii lafa laalan naan qabdaa nama jedhaa sofaadhaan beeku. Egalee afaan jajjabaanna. Jaalatti jaalala waan gartee soddaa kiyyaa taate naaf taata. Soddaa kiyyaa inni jaalate wanni jaalatte naa taate. Garuu Anis sanaan waan sitti bareedu jira. Dhugaa jirtu gartee namni yoo akkatti dabbalata qabu kana na shakkaatiti. Wajji turtan iyyuu. Miciyyoo hedduus wajjin turre. Wani wayi bartan yaa qalbii gaa wani jiran dhussu gaa dhussu wayi. Fakkii wanni sun tokko hin jiru baran tanumaan. Hayyee halaas maara koo qabu hayyee. San irra geessaa tu barre. Hayyee maara koo qabu suutaa waan qoradhu jira miciyyoo gartee suutaa waan qoradhu jira. Haara rakkoo hin qabu. Hayyee hayyee rakkoo hin qabu hayyee. Waan hunda irra geessaa rakkoo hin qabu. Hayyee hayyee. Garuu laal ammoo waan an jaaladhe naan jaalattaan si beekte namni itti kalaa'es. Abshiir abshiir. Maa Namni dhufe saniif Sittin fuudha sittin fuudha sittin fuudhaan sodaatin sittin fuudha iyyummaan haa taatu sittin fuudha. Inshallah sana. Hayyee hayyee. Hayyee bakara. Isaatiin Hayyee sumayyaa rayyaa maa agartee waan beellee buna fa'aa dhaabuu jirti. Hayyee. Aan wanni godhu.